Fakkaata. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله كوني برنوتا كينيا تفسير القرآن سورة أعراف آية الإبافي ترباتمي سديتي هنگ الإباف سديتمي تربات ديما جج. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها. نكنجد. يقول الله تبارك وتعالى: ولقد ذرأنا لجهنم رغت أمني جرا لجهنم جهنم أمني جرا ولقد ذرأنا رغمت أمني غوني لجهنم جهنميف كثيرا هدو من الجن والإنس جني في إنس راتئ جهنميف أمني قبسيني جرا وجي جهنم هجة في قلي ربين سبحانه وتعالى uumaa hundaahuu uumuu wayita fedhe waan isaan hojjetan osoo isaan hin uuminiin duratti waan isaan hojjetan hunda isaa waggaa 50,000 duratti barreessee lafa kaa'e. Akka hadiisa keessa jirutti إن الله كتب مقادير الخلائق قبل أن يخلق السماوات والأرض بخمسين ألف سنة جل ربي قدري هنداه أجل قادرو وهنداه أصوصمي في دجيهن أومن وقاكم شنتمان درتي أومي لفكائي وان إسان هجت وان إسان تان هند إسان آجج كان جنة ربي نجدوت جنة أومي أهلي إسيس أومي وصوصان دو دابا ساني كيسة جرانو إبدس أومي سبحان الله كان هند ججو kanaaf maal jedhe dhugatti jahannamiif uumnee jirra hedduu jinnii fi insi irraa ta'e. Ayata kana keessatti akkas jedhe. Ayata biraa keessatti immoo wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Ani fi jinnii fi insi waan uumne illaa liya'buduun akka na gabbaranuuf malee waan biraatiif hin uumne jedha. Asitti jahannamiif hedduu uumne jedha. Achitti immoo waa tokkollee waan biraatiif hin uumne jedha. Akkami wayita bakka kana dubbatan ulamaa'iini walaqad zara'naa lijahannama jahannamii uumne ka jenne kuni kan azalitti dabarsee jedhan. Dhugatti kan inni itti fedhe jahannamitti fedhuunsaa kuni iraadaa fedhiinsa kan uumaadhumatti azalitti rabbiin itti fedhe. Bakka kanatti immoo wamaa khalaqtul jinna wal insaan immoo itti fedhe malee irraa hin jaallanne hammas fedhiinsinis jaalalli garagara. Azalitti rabbiin itti fedheera. Laakiin garuu yoo qajeelumina filannaa kenneera. Qajeelumina yoo filattu taate jedhee nabiyyi hundatti immoo ergeera jechuudha. Wamaa khalaqtul jinna wal insaan iraadaa fedhiinsa kan shari'aati. Akka shari'aatti hunda namaayyuu rabbiini jinnii fi insis ibaadaa isaatiif uume jechuudha. Kana lahum quluubun isaaniif ni jira jedhe. Warra jahannamiif uumame kana qalbiitu isaaniif jira laa yafqahuuna biha qalbittii sanaan hin beekanu haqarraa waan ta'e wahii ittiin hin beekanu hin hubatan. ولهم أعين إساني في ججرة لا يبصرون بها إتين حقا أرغن قدرة ربي دندتي ربي كان إتين أرغن دندان. ولهم إساني في نجرة آذان قرجرة لا يسمعون بها إتين حقا نجهن ماليف فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. دبين جد ربين إجي ظاهرا كن هن أرجيت ولكن تعمى القلوب بل لا هنتادو Wayta dubbatu Rabbiin bal'aa isaan goone wayta jedhee ga'e فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور jedhe. Ija zaahiraa kanaa miti kan baqu kan hin argine. Ija harka isii keessaati kan qalbiidhaan arku qalbiidhaan yaadu sana jechuudha. Qalbiidha kan dhagahu qalbiidha kan argu. Kanaaf hadiisa keessatti gaafa qaamni qalbiin namaa tole wanni hundinuu zaahiris ni tola. Gaafa siin badde hundinuu ni bada jechuun qalbiin namaa yoo badde zaahirri kunis bu'aa hin qabu jechuudha. Qalbiitu bade jechuudha. Amma kaafirtoota taa'u kana qalbiitu bade. Jarra akkasii sun gaa kal an'aam diin irraa waa wallaaluu keessatti akka beeladaa akka horiiti jedha. Bal hum adal inumaahuu isaan irra jal'aadha beeladaarra. Sii galee maaliif beeyladaan numaahuu yooti akkana godhi jette akkana godhi jettee itti kaate ni dhiisti. Laakiin kun akka itti godhaa ooltu sin dhaga'u. Ulaa'ika jarra akkasii sun humul gaafiluun warra dagatoo ta'e. Warra akkasii sun humul gaafiluun isaan warra dagatoo ta'e aayata Rabbiirraa diin Rabbiirraa waa hundarraa warra dagatoo ta'e jechuudha. Kana. Walillaahi al-asmaa'ul husnaa amma gaa namni haqan dide shari'aa dide haqa Rabbii kan namni akkasii dide beeyladaarra horiirra jal'aadha jechuudha. Maaliif beeyladaan nama sii tiisu qaaliinuma gooti. Sii galee haasaa isaa fahamuu baattullee faallaa jara kanaa jechuudha. Jarri kun immoo waa tokko hoos hin dhagahanu jechuudha. Walillaahi al-asmaa'ul husnaa Rabbumaaf tahaadha al-asmaa'ul husnaa maqaan gaariin maqaan bareedaan Rabbiif tahaadha. Maqaan gaggaariin Rabbiif tahaadha. Fad'uuhu Rabbii waamaa bihaa maqaa gaggaarii sanaan Rabbii waama. وذروا الذين يلحدون في أسمائه وذروا dhiisaa jedhe. الذين يلحدون warreen maqan في أسمائه maqaa Rabbii keessatti warreen maqanuu dhiisaa. وذروا dhiisaa. الذين يلحدون isaan dhiisaa isaaniin hin mormina jechuurra aayanni akkaataa hedduutti fassarame. وذروا ka jedhu kuni isaan dhiisaa isaanii hin falmina ka jedhes jira. Hiikkaa kanarratti yoo deemne jedhan aayanni mansuukha shaaramtuu ta'a. Laakiin وذروا jechuun kuni dhiisaa. الذين يلحدون warreen maqaa Rabbii kana irraa maqanu kana dhiisaa. الذين يلحدون warreen jal'atan في أسمائه maqaa isaa keessatti warreen jal'atan kana isaan kana dhiisaa. سيجزون ganaadha galata galfamanii ما كانوا يعملون waan kan hojjetanu tahaniin ganaadha galfamu galata galfamuu taahanii dhiisaa. الذين يلحدون wagaa'uu warreen sharraksiisan warreen kijibsiisan jara akkasiiti. Ittuma dhiisaa jedhe. Akka isaan tahuu taa'an numa argatanii booda isa jedhan. Ittuma dhiisaa. Warreen aayata keenya keessatti jal'atan sana ittuma dhiisaa. Maaliif? الذين يلحدون kuni warreen maqan maqaa Rabbiirraa aalihaa adda addaa godhuudhaan fakkeenyaaf ilaahirraa, laatirraa, aziizirraa, uzzaa mana kana kana maqaa Rabbiirraa fottoysanii maqaa aalihaa godhan jechuudha. Mannaan irraa manaat faa godhanee waan akkasiiti. Alladhiina yulhiduunaan warreen aayata Rabbii irraa maqanu, maqaa Rabbii irraa faa maqan, akka firqaalee garagaraa maqaa Rabbii irraa kan maqanu, maqaa Rabbiin maqaa hin qabu jedhanii, Rabbiin sifa hin qabu jedhanii, akka Mu'tazilaa, Ashaa'iraa, Raafidaa, Shii'aa waan akkasii akkasii baay'eetu jiran. Warreen maqaa Rabbii kana dabsan, kara biraatti dabsa yookaan hiika isaa jijjiiran. Maqaa Rabbii jijjiiruun kuni, maqaa Rabbii keessatti jallatuun kun hir'isuudhaan, jijjiiruudhaan, hiika isaa balleessuudhaan, mormuudhaan ta'uu, daangaa dabruun ta'uu, irraa talisoomuudhaan ta'uu hundinuu nuumateera jechuudha. Warreen fakkeenyaaf maqaa Rabbii irraa maqaa aalihaa godhan akka mushriktootaas maqaa Rabbii irraa maqanee jiran tokko. Warreen akka Mu'tazilaa yookaan Ashaa'iraa yookaan hoo jara akkasii akkasii kan Rabbiin maqaa hin qabu warreen jedhanu kunis maqaa Rabbii irraa maqanee jiran jechuu, warra akkanaa kan baay'ina firqaalee. Fakkeenyaaf jara akka Ashaa'iraa, Ashaa'iraan sifa torba qofa kan sabachiisan, laakiin akka Mu'tazilaa, Raafidaa kuni sifas asmaa'as Rabbiin hin qabu warreen jedhanutu jira jechuudha. Subhaanallah. Laakiin Rabbiin walillaahi al-asmaa'ul husnaa, maqaan gaggaariin Rabbumaaf tahaadha jedhan. Wa mimman khalaqnaa, nama nuti uumne irraa ni jira. Ummatun, ummata, yahduuna, ka nama yaaman, bilhaqqi, haqatti, wabihi yacdiluun, isatti illee kan hojjetanutu jira. Ummatoota nuti uumnerraa ummatun, ummata tokko jira kan haqaan dhaabbatan jechaa hojiidhaanis, yahduuna bilhaqqi, kan isatti isa jedhan, kan isatti waaman, wabihi yacdiluun, kan isatti illee hojjetanuu jechu. Ummata akkasiitu jira jechu. Maaliif akkuma asiin duratti illee ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون warra akkasiitu jira. Kanaaf Rasuulli hadiisa keessatti laa tazaalu xaa'ifatun min ummatii zaahiriin ala alhaqqi laa yadurruhum man khadhalahum walaa man khaalafahum hattaa taquuma as-saa'a hattaa ya'tiya amrullah wa hum alaa dhaalik. Ummata akkasiitu jira, warra haqa Rabbiitiin dhaabatu yeroo hundaa'u. Walladhiina kadhabuu bi'aayaatina, warreen aayata keenya kijibsiisan immoo, sanastadrijuhum, ganaa xiqqoo xiqqoodhaan isaan qabna, min haythu laa ya'lamuun, bakka isaan hin beeknerraa ganaa xiqqishoo xiqqishoon waa xiqqoo xiqqoon isaan qabna jedhe. Istidraaja jechuun xiqqishuma xiqqishoodhaan suuta suutaan itti butataa deemuu, suuta suutaan haada itti butataa deemuu isa kana jechuudha. Ma'anaan kanaa ulaa rizqiidhaa, gara jireenya duniyaadhaa kana hundaa'uu isaan itti bana jechuudha. Xiqqoo xiqqoo qabuu jechuun ulaa rizqii, ulaa duniyaa, jireenya bareedaa itti bana. Hamma isaan waan keessa jiru kanatti eega shaagalamuuti ibaadaa Rabbii irraa dagamanu tokkotti, falammaa nasuu maa dhukkiruu bihii fatahnaa alayhim abwaaba kulli shay'in. Rabbiin suuraa biraa keessatti wayita dubbatu, wayituma isaan irraanfatanee dagatane waan silaa ittiin gorfamane kana, ayata Rabbii kana yoo itti isaan didan, isaan xiqqisho xiqqishoodhaan qabuudhaaf, isaan mokkoruudhaaf maal goone? Ulaalee rizqii hunda isaanitti banne jedha. Wayituma isaan gammadanee waan silaa kennamane kana gammadanee akkas akkas jedhanii boonanee jedhan, akhadnaahum baghtatan fa'idhaa hum mublisuun, dingatumatti isaan qabna jedha Rabbiin. Xiqqisho xiqqishoon qabuun isa akkanaati jechuudha. Wa umlii lahum, Rabbiin akkana jedha. Wa umlii lahum, isaaniif qara qaba qabi. Wa umlii lahum, isaaniif qaba qabi. Inna kaydii matiin, malli kiyya jabaadha. Wa umlii lahum, isaaniif qaban qaba jedhe Rabbiin. Inna kaydii matiin, malli kiyya immoo jabaadha, isaaniifin qaba qabaa jedhe. Xiqqishoo xiqqishoo yeroo qabu kana qaba isaanii qabu jira. Akka isaan badii heddummeeffatanuuf isaaniif qaba qabu jira. Inna kaydii matiin, malli kiyya jabaadha. Malee Rabbiin irraan daganne. Laa taxsabanna Allaha gaafilan ammaa yacmalu zaalimuun. Rabbiin dagataa hin se'in waan zaalimtoonni hojjetu kanarraa. ولا تحسبن الله غافلا عما إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. Booda aanseeti Guyyaa qiyaamaatiif Rabbiin booda aanseeti gaafa san qixaaxoof. Awalam yatafakkaruu, sila isaan gadi lallaalanuu? Rabbii wayta jedhu, awalam yatafakkaruu, warreen aayata keenya kijibsiisan kun gadi lallaalanuu? Maa bisaaxibihim, saahiba isaaniitti Muhammadiit alayhi salaatu wassalaam kanatti isatti waa hin taane, min jinnatin, maraatummaan. Bal huwa rasuulullaahi haqqan, inni dhugumaan rasuula Rabbiiti dhugaadhatti. Wayta isaatti jinniitu jira jecha isaanii maal jedhan isaan ummata Qureeshiitu? Yaa ayyuha alladhii nuzila alayhi dhikru innaka la majnuun jedhan. Yaa namticha Qur'aanni irratti bu'u, Qur'aana irratti bu'a jettu kuni, ati majnuuna, maraataadha jennaan, Rabbiin maal jedhe? Awalam yatafakkaruu maa bisaahibihim min jinna, sila isaan gadi lallaalanu saahiba isaaniitti maraatummaan akka hin jirre? In huwa illaa nadhiirun mubiin, inni waan taane dirriinaa dirree bahaa ta'e malee waa hin taane. Awalam yanzuruu fi malakuuti samaawaati wal ard, sila isaan gadi hin lallaalanu, hin laalanu jedhe. Awalam yanzuruu, hin laalanu warri aayata keenya kijibsiisan kan mulki fi malakuuti samaawaati wal ard, mootummaa samii fi dachii keessa gadi hin lallaalanu? Liman hiya, eenyuuf akka taate, mootummaan kun eenyu harkaa qaba? Eegalee eenyutu harkaa qaba mootummaa kana? Eenyutu aayata kana olii gadii garagaggalchuu jira? Samii kana eenyutu olii gadii halkan fiduu jira? Gaafa kaan imaamu Abu Haniifaatti dhufanii ummata Rabbi mormu tokko. Ummata Rabbi mormu tokko Abu Haniifaatti dhufee, hin jiru jedheen namni samii fi dachii kana Rabbi hin jiru jennaani, haya qabanuu qabaa jennaan baay'ilama qaban. Guyyaa baay'ilamaa sana xiqqishoo irraa turee dhufe Abu Haniifaan. Yaa aboo, maaltu si tursiise baay'ilama irraa? Ati nama akkana baay'ilama diiguu miti jennaan, lakki akkasii miti, waan na tursiise. Doonii wayiitu ofumaa meeshaa fe'atteetuma ofii bahar kana sii galee bahar kanarra achi deemteetuma ofii qodaa ofirraa buufteetuma ofii ofirra caantee ofuma ofirraa buusti, akkamitti ta'a kun jedheen namtichi. Eega akkas ta'e, samii fi dachiin olii gadii deemuu jiru kun abbaa isii deemsisuu jiru jira kaa jedheen, akkasitti injifate Abuu Haniifaan akkasi. Wamaa khalaqa Allahu min shay, Rabbi waan uumne waan min shay, waa hundarraa. Wamaa khalaqa Allahu, waan Rabbi ay fiimaa khalaqa Allahu jechuu bar. Awalam yanzuruu, sila isaan gadi lallaalanoo qalbiidhaan gurraan fi malakuuti samaawaati wal ardi, mootummaa samii fi dachii keessa eenyuuf akka taate? Wamaa khalaqa Allah ay wa fiimaa khalaqa Allahu, waan Rabbiin uume kana keessa gadi lallaalanuu? Min shay'in ay min kulli shay'in, waa hundarraa waan Rabbiin uume kana keessa gadi lallaalanuu? Fayyisuu, dhukkubsuu, halkan fiduu, guyyaa fiduu, roobsuu, caamsuu. Wa an asaa, dhugaadha, an yakuuna, dhugaadha jechuun kiyya, an yakuuna, wa an asaa, dhugaa, an yakuuna, ta'uun, tahuu keessatti jechuun kiyya dhugaadha. Rabbitu akkas jedhe. Wa an asaa an yakuun, ta'uun dhugaadha, qad iqtaraba ajaluhum, qaaxaroon isaanii kan isaaniif dhihaatte ta'uun dhugaadha. Qaaxaroon isaanii kan dhihaatte. Fabi ayyi hadiisin, gamii haasawaa, ba'dahu, eega Qur'aana Rabbiitii, yu'minuuna, kan amanan kan biraa ni jira? Hin jiru. Man yudlilillaahu, namni Rabbi isa jallise, falaa haadiya lahu, wanni isa qajeelchu hin jiru. Wayadharuhum, Rabbiin ni dhiisa, fi xughyaanihim, jal'ina isaanii keessatti, ya'mahuun, kan dhama'an haala ta'aniini jechuu. Eenyu kan jal'ina isaa keessatti Rabbi dhiisu? Nama jal'inni isarratti barreeffame, namni tokko isa qajeelchu hin jiru. Namni isa qajeelchu tokko illee hin jiru jechuu. Namni isa qajeelchu tokko illee hin jiru jechuu. Amma jal'ina gaa ofumaaf filatan. Falammaa zaaguu azaaga Allah. Wayituma jal'ina filatan Rabbiin illee qalbii isaanii jal'ise jedha. Yas'aluunaka yaa Nabi Muhammad, si gaafatan. Yas'aluunaka, si gaafatan yaa Nabi Muhammad. Ani saa'ati, qiyaamaarra, ayyaana mursaahaa, yeroo dhaabbata siisarraa, yeroo dhufiinsa isiirraa yaa Nabi Muhammad si gaafatan. Qul, jedhu, innamaa cilmuhaa, beekumsi yeroo qiyaamaan dhuftu, gaafa qiyaamaan dhuftu, cinda rabbii, Rabbii kiyya biratti jedhe. Aayanni gaa Akka jedhanutti waa'ee Qurayshii keessatti buute. Akkasuma qiileen bilaallee ni jira. Qiileen biraallee ni jira. Jama'aa Yahudaarraa taate wahii wal awwalu ashbah Qurayshuma keessatti jedhanii aayanni makkiyyaa waan taateef. Waqtii qiyaamaa kanarraallee gaafa ni gaafatanii wayaquuluuna mata haadha alwa'du in kuntum saadiqiin akkas waan akkasiiti jechuudha. Kanaaf Rabbiin maal jedhee? Qul jedhi yaa Nabi Muhammad, innamaa cilmuhaa beekumsi yeroo qiyaamaan dhuftuu cinda rabbii, rabbii kiyya biratti tahaadha. Laa yujalliihaa isii waan mul'isu Rabbiin liwaqtihaa yeroo isiidha, yeroo isii keessatti, yeroo dhufiinsa isii keessatti waa tokkollee hin mul'isu. Illaa huwa isa malee, ofitti ofitti malee, isa malee nam tokkoof hin mul'isu, illaa huwa isa malee jechu. Thaqulat fi samaawaati wal ardi ulfaate, fi samaawaati wal ardi thaqulat ulfaatte jedhe. Beekumsi yeroo qiyaamaan dhuftuu kun fi samaawaati wal ardi ahlii samiitii fi dachii keessatti ulfaatte. Thaqulat ulfaatte fi samaawaati wal ardi warra samii fi dachii keessatti beekumsi siidha ulfaattee jirti, isaan hin beekanu. Laa ta'atiikum garuu isinitti hin dhuftu qiyaamaan illaa baqta daguudhaan maletti. Yas'aluunaka si gaafatan hammas ka'annaka hafiyyun akka waan ati na gaggaafattee beekumsa sii keessatti honga geeysee wahiitti, ka'annaka hafiyyun anha akka waan ati gaafii isaa keessatti, gaafii isii keessatti honga geessee wahiitti si gaafatan. Qul jedhi yaa Nabi Muhammad, innamaa cilmuhaa amma asitti ka'annaka hafiyyun anhaa jechuun akka waan ati qoqqorattee na qoqqottee barteetti anhaa qiyaamaa kanarraa si gaafatan. Qul jedhi innamaa cilmuhaa beekumsi si inda Allah rabbuma bira jira jedhiitii deebisiif. Walaakinna akthara annaasi laa yaclamuun irra hedduun ilma namaa hin beekan. والله نسيت وساترك الله. Cufadhaa maayikii saahibuddiin. Yas'aluunaka si gaafatan an ka'annaka akka waan ati hafiyyun anhaa isirraa beekaa taateetti si gaafatan. Lasta ta'lamuhaa ati kan isii beektu hin taane, yaa Nabi Muhammad ka isii beektu hin taane. Qul innamaa cilmuhaa cinda Allah beekumsi siidha, beekumsi waa'ee qiyaamaa Rabbi biratti tahaa, walaakinna akthara annaasi laa ya'lamuun garuu irra hedduun namaadha hin beekanu. Akka beekumsi isiidha, beekumsi guyyaa qiyaa dhufiinsa qiyaamaa Rabbi biratti ta'e hin beekanu, inuma si gaggaafatanii jechuudha. هذا وصلى اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.